Waamicha seena qabeessa Itoophiyaanotaaf dhiyaate waggoota afurii oliif kan itti dhama'amaa ture rakkoolee Itoophiyaa mariin furuuf dhimmi marii biyyaalessaa waltajjii argates hojiileen bu'uuraa gara mariitti geessan yoo irratti maratame furmaatatti fuulchuu danda'an jedhaman hojjetaman naannolee 12 bulchiinsa magaalotaa lamaan dhaabbilee federaalaa irraas ajandaan milkaa'inaan walitti qabame. Diyaaspooraan akka hirmaatan taasifamu aanaalee 1234 irratti hirmaachifamuun naannolee biyyattii dhibbeentaa 93 uwwisuun danda'ames kun seenaa biyyattii keessatti yeroo jalqabaatiif dhimmoonni wal dhabdeef sababa ta'an walitti qabaman. Kana malees hawaasni ajandaalee isaa walitti qabames bakka bu'oota yaa'ii guddichaa filatan. Amma yaa'iin guddichi as dhiyaateera. Yaa'iin marii biyyaalessaa adoolessa 8 2018 irraa eegalee torbanoota 3f Finfinneetti gaggeeffama. Kanaafis koomishiniin marii biyyaalessaa waamicha dhiyeesseera. Uummattoonni Itoophiyaa wal kabajaan marii fi wal dhaggeeffannaan walii galuun yaada furmaataa ni dhiyeessu. Yaada furmaataa hojiirra oolchuun ammoo biyyi gara boqonnaa haaraa nageenyaaf guddinaatti akka ceetuuf kutannoo fi carraaqqii walii ni barbaada. Milkaa'ina marii biyyaalessaaf Itoophiyaanonni qooda isaanii akka bahatan koomishiniin marii biyyaalessaa gaafateera. Maarree qooda keessan bahachuuf qophooftanii mariin biyyaalessaa dhimmoota bu'uuraa irratti qaroominaan mari'achuudha. Andabalataa Addasaati. Maatii Faanaa Dijitaal ta'a.